لمزيد من المعلومات يمكنكم الاطلاع على بطاقة السلامة الموجودة في جيب المقعد الذي أمامكم، وفي حال جلوسكم يا ربي نمني بينتاوي جول هيسا كانت في جولي قد جرو ديكا جرو سيتا رافو في ترافو دي دي مالي تتاني مالي تتعان جريني بيا هندو ما ودي تاده مالكا جولي كانوا دما كيسي توبيا نرقدو لغوا إنو من بربادي توبيا تكالي تكو مالين أبي انتي مالكم بانغالي فيليبيني Araboota duwwaa sila maaliin jedhe be'an Araboota Itoophiyaatti galamuu sila foochuu gudi yaa gooftaa inumaan barbaade gadootti jigoo eega balbala kana ol seene inumaan barbaade Itoophiyaa takka irreen argan garuu biyya kana keessa Itoophiyaan guutan takkumallee dhabaa kana hunda keessaa hokkoon ijoollee suruma biyya galuu jibban ijoollee hara biyya keenya nu wayya dhugaa hin galla inumaan barbaade gadootti itti nagaru. Suuqitti narguu lafa bashannanaatti narguu hammas asitti eerpoortiitti nargu inti maali jedheben kun hundi yoo bahan hin galanii badiyanii moo biyyuma ormaa keessatti hafan immoo maanni waansaa akka jirutti biyya ormaan argaa jira inumaan barbaade nama takkamu abeet ijoollee gisee bakka tokkotti baay'annee teenyoomaa walitti fakkaannu namni hin taa'u hin jedhameen namni hin taa'u biyya ofiin taa'u qe'ee ofii maatii ofii biran taa'u namni numa deeme oduma deemnu addunyaan tun bakka itti nutti dhiitu hin beeknu ijoollee yaa waaqayyo gooftaa wajjin deemnu nutti haadhiitu malee oduma kophaa keenya deemnu nutti hin dhiine kabajamoo jaalatamoo hordoftoota koo akkam jirtu nagaa keessanii nagaa isin gaafachuu hin daganne akkam jirtu araarri fayyaanni waaqayyo lafa bakka jirtan hundumaatti isiniif haa baay'atu. Kanoo bashannanaaf gara biraa deemaa jiran irreen gara Itoophiyaa deeman jiru. Hin beeku ani garuu Itoophiyaan manaan bahu moo maanni waansaa ijoollee. Inumaan barbaade dhugaa gadbatteetti nama Itoophiyaa tokko irreen hin dhabeessu. Namuma tokko jechuudha hojjumaa hin taphadha akkamii nagumaa hin jedhe foochuu gudi. Akka keenya sanatti wal dhungannee nagaa nama wal gaafadhu. Nagaa nama dhungadhee asiifachi nama gaggalagalchanii nagaa nama gaafatanii nama dhungatan tokko akkattaa yaade. Oduma Itoophiyaa takka argeetti marameetu malee oduma ishiin nan beekin dhungoodha fixee nagumaa hin jedhaan. Bara kana silaa wal dhungatanii nagaa wal gaafachuu nafe miti. Macaafni qulqulluun garuu wal dhungadhaa nagaa wal gaafadhaadha. Biyya bara kanatti immoo alaala dhaabanne haay piisnoo waliin jenna. Nagumaan iyyuu araarri fayyaanni waaqayyo siif haa baay'atu waliin hin jennu. Nuti garuu ijoollee waaqayyo akkasumatti yoomiyyuu taana wangeelli keenya baraan hin geeddaramu waan ta'eef akka ilmaan waaqayyootti akka ijoollee waaqayyootti akka wangeelatti nagaa wal gaafannaa. Nagaaniif araarri waaqayyo siif haa baay'atu. Akkam jirta obboleessa koo akkam jirta obboleettii koo mee jirta caccabaatta bakka jirtu hundumatti waaqayyo si wajjin haa ta'u jennee wal eebbifnee wal biraa deemna malee maali akka hawrii alaala haay waliin jedhan haay. Burree eessa dheetta kootu deebi'e jenna geessee biyyatti horii eeyinu geessee baadiyyaa jechuudha. Namni akka koo horii eegee jira yoo ta'e jechuudha. Alaala dhaabannee gana deemuu waan sannaaf nuuf yookaan immoo achi deemuu waan nurraa fagaatuuf haay burree eessa dheetta burree hin deebitu shaanqoo eessa dheettan shaanqoon kan wannooti rakka shaanqoo sareedhaaf malee horiidhaaf miti. Nuu geefaa jenna maqaan horii keenya jechuudha. Saawud Arabiyaa eerpoortii ishee tana ilaalaan bareeddu miidhagdu baay'ee xiqqoodha garuu eerpoortii xiqqoodha eerpoortii isa guddaa miti addunyaalessaa miti eerpoortuma Saawudii keessa gara Saawudiitti ittiin adeemanidha malee gara biyyoota kan biraatti ittiin ba'anii miti amma naannoo Damaamirraa gara naannoo Habahaatti kan nuti deemaa jirru maal godhaarti kajoollee mee ilaala mucayyoo kana kan bareeddi. Akkamitti qabattoo akka hidhatan namatti agarsiisaa jirti. Warri hin beekne sirriitti ilaala. Inni kun immoo akkaataa oksijiinii itti fudhatanii sirriitti irraa barame obboloota koo waa ilaaluun waa baruun nama fayyada malee nama miidhu waan ta'eef sabiskiraayib sheeriin gootanii obboloota koo yuutuubii kiyya kana maal ta'a.
ijoollee bitakka jedhaniituma lama jedhanii kootta lakkii wal guddifanna. Mee sabiskiraayibii godhaa warri ilaaltanis sheerii godhaa. Silaa bara kana dhaloonni dubbii waaqayyoo dhaga'uutti faarfannaa mana dhaggeeffachuutti baay'ee dadhabootadha. Wanta waa'ee hin baafne duukaa luucca'anaa achi keessa immoo wanna tokko hin argannu. Sagalee waaqayyoo macaafa Hoose'aa raajicha irratti fireemii qilleensa duukaa hin oolaa. Qilleensa duukaa hin fiigaa bubbeen immoo hin galfatedha. Qilleensis ta'ee bubbeen wanta harkaan qabamu miti. Dhaloonni siyaanaas akkas taane waaqayyo gooftaan araara nuuf haa baay'isu malee dhugaa dubbachuudhaafi qilleensa duukaa oollaa bubbee immoo galfannaa lachuun isaaniiyyuu harka keenyatti nuuf galuu hin danda'a waan ta'eef dadhabbii duwwaadha. Namni qilleensa ammaaruu hin danda'u, haboottachuus hin danda'u, obboloota koo bubbees fuudhee gootaraa isaatti galfachuu hin danda'u. Waaqayyo gooftaan anaaf isin haa gargaaru. Akka qilleensa duukaa oollee bubbee hin galfanne warra booddeetti gatii malee harka duwwaa warra hafan nun taasisii waaqayyo bara jireenya keenya keessatti gooftaan nu haa gargaaru araara isaa nuuf haa baay'isu malee barri keessa irra kun baay'ee ulfaataadha. Kanaaf obboloota koo bakka jirrutti waaqayyotti jajjabaachuun gaariidha. Isiniin jechuun jaaladha. Gooftaan koo ayyaana isiniif haa baay'isu. Obboloonni sheerii gootan, obboloonni laayikii, sabiskiraayibii gootan. Gooftaan isin haa eebbisu. Eebbifamaa dhugaa gooftaa obboloonni keessattuu dubbii waaqayyoo dhaggeeffattan, faarfannaa dhaggeeffattan, yaada waaqayyoo duukaa buutani. Akkuma Yesuus Maariyaamiin qooda ishee jalaa hin fudhatamne fo'atteerti Maariyaam jedhee Maartaadhaaf deebii deebise. Qooda nu jalaa hin fudhatamne fo'anne irraa warri dubbii waaqayyoo dhaggeeffachuutti sagalee waaqayyoo dhaggeeffachuutti warri qabamne jechuudha. Addunyaa keessa jiru keessatti wantoota baay'eetu waamicha nu godha. Wantoota baay'eetu gara ofiisaatti nu harkisa jechuudha. Nuti garuu achi keessa dinnee warri dubbii sagalee waaqayyootiif deebii laannee isa wajjinis jiraachaa jiru dhugaa kan ayyaanofnedha. Nuti humna keenya miti gargaarsa waaqayyootiin kun hundinuu kan ta'e gooftaan koo isin haa eebbisu jabaadhaa. Hin goyyoomfaminaa biyyi lafaa isin hin goyyoomsine haalonni isin hin goyyoomsine. Isiniin jechuun jaaladha obboloota koo goyyoomsaa baay'eetu jira daliilaa baay'eetu jira bara kana dhiiraaf dubartiidhaan haalotaan qabeenyaan fayyaadhaan karaa baay'eetiin nama goyyoomsaa. Kana hundumaa keessatti seexanni akkuma Iyyoobiin qoruun ishee yaada fakkii waaqayyoo keessaa baasuuf ta'e seexanni irraa qabeenya keenya nu harkaa fudhatee fayyaa keenya nu harkaa fudhatee nagaa keenya nu harkaa fudhatee waan hundumatti duwwaa yoo nu godhu karoorri isaa gooftaatti adda nu baasuuf garuu jaalala waaqayyootti kan adda nu baasu hin jiru. Waaqayyo immoo bara keessan jireenya keessan haa eebbisu ayyaana isaa isiniif haa baay'isu. Sheerii sabiskiraayib gochuu hin dagatinaa isinan jaaladha. Gooftaan koo bara keessan haa eebbisu. Dogongora jiru dhiifamaa eebbifamaa obboloota koo shaaloom.